Ishi, isino. Nuyi Itoophiyaa tiksuudhaaf. Faallaan gaannamaa jenneta. Na? Urumati yamo. Gannama. Meera na debi. Faallaan gaannamaa jenneta. Yaa nama tamaa. Mataan dhukkubnaan hudduu na waraane. Jenneta galee tokkummaa Itoophiyaa tiksu. Jannata galee tokkummaa Itoophiyaa tiksu. Ani kanaan jedhu. Obbo Shii malis. Jannata galee Itoophiyaa tiksu. Harkuun hojjetoota hojjetamtoota ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakki isin jirti jaalalli kee kan inni irraa isin haa ga'u. Mootummaan naannoo Oromiyaa isin qabadee dhufee mootummaan kun inni jechuun keessan obbo Shimallis Abdiisaa isin qabadee dhufee waan inni jedhu waliin ilaalaa hagalumaan afaan turaan affeera kooti. Obbo Shimallis mee waa'ee wayyaanee tokko lama irraa nu himaa achiin gara keessanii jechitarraa. Seexanummaa isaanii beekuun hojii seexanaaf qophaa'aa ta'uu isaanii kana gochuudhaan immoo gaannama akka galan beekuun isaanii waan guddaadha. Nama galuu isaaniitu jarri hin beekin jechuudha. Ishi, isinoo. Nuyi immoo Itoophiyaa tiksuudhaaf. Faallaan gaannamaa jenneta. Na? Gurruma kiyya moo? Gaannamaa. Meera naa deebi. Faallaan gaannamaa jenneta. Yaa nama tamaa. Mataan dhukkubnaan hudduu na waraane qaalichi. Tufuuf. Amma Faallaan seexanaa waaqa. faallaa sheexaana waaqa. Eeshi. Waaqa jalatti hirkannee waaqa jala dhaabbannee dhugaa keenya qabannee Itti nufuuf. jannata galee tokkummaa Itoophiyaa tiksu. Jannata galee tokkummaa Itoophiyaatiis. Ani kanaan jedhu. Obbo Shimallis. Jannata kasallee Itoophiyaan hin jirti. Jannata galee aarsaa kaffallee Fiippiin jannatatti illee nurri isaan jirtu.